Duniyaa dubbattee lubbuu tana sin baasin. Obboleessa lafa. Maal si dhaqe duniyaa? Waan fedha inni nuti kennaaf duniyaa. Dhimmaan si gaafachuu deemu osoo naaf hin deebisne harkaan na fiida. Eh. Mee si nama kusee abdeetti. Mee kusee. Mee tokko mee. Osoo baanee nuti baala ga'e. Ramadaan akka. Guddaa taagan taagat. Ibrahim Ibrahim. Duniyaa fi ijoollee si kanaas mana kana fituu ta'a. Gorgormaan dhaqa. Mana kanatti dachaa ta'a. Sirraa hin baaree amma sababa mana kanatti. Na laala abdii. Wanni fidduu funaaf hin galle abdii na laalaa. Na laalaa. Ati na laaltare. Siin gaafa nini. Si kaaf. Deebita kana dubbata kana dubbata. Dubbata. Taa'e Ibrahim. Taa'e. Ariitii gootu bakka nama gootu. Ni baata mana kana. Jaarsatiin qaalii olii godhuun dirqama jireenya. Maaltu silaas mana kana? Jeesi fadhaasa. Leeta. Chira kee nama dubbata. Mana kana si baasa. Duniyaa dubbatu mee kurusi nama. Mana kana si baasa. Anu sin gaafanne. Maaltu si geesse jechi? Maaltu si geesse? Mana kana irraa hin gabba. Maaltu si geesse? Duniyaan maal? Maal si nageesse duniyaa? Duniyaan isin dubbate maal bakka deemtee faasi Si gafti maaltu si nage? Maaltu si fi si gidduu jiraata? Abdii maaltu si nage? Duniyaa duniyaa. Maaltu sana? Si fiisa? Si fiisi? Aboo qaanfadhu haa mustahiil qaanyii. Qaanyii maali? Jaartii isaati yer. Jaartii isaatiif isaa akkatti gaddeemsu ta'a kana. Akkatti gaddeemsu ta'a. Ee abdii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi daawwattoota keenya jirtu isin chaanalii qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin. Nagayaan qabaanii jira alhamdulillah rabbil aalamiin. Warreen chaanaala iftu jala jirtan guutuun keessan ashamaa isinin jechaa jirtanii soomanarra akkam jirtanii nagee qabdanii baatiin soomanaa gaa baatii jajjabduu baatii kabajamtuu baatii qaaliidha. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Uummata soomanaa nagayaan lafaa fuudhee nagayaan lafa haa rabbi nama godhu isinin jaa. Iftuun irraan maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Warra yeroo kana keessatti na aarsaa jiru kanumaan dhiifama gaafachaa jiru ammallee basate dhiifamni isaanii akkuma itti fufetti jira. Amma irraan tana eenyu namni niin piraankii godhuu deemu Ibraahimi. Ibraahim piraankiin duniyaa godhee gartanii turtanii duniyaan boombii na dhooste araarama diddee akkuma utaaltetti anaa fi abdii bas akka yaada sammuu isii keessa fiddee yoo maarree isii ta'e waan isiin afaan laayixe guutuu dhageessanii jirtan daawwattoota kiyya naas hin komatinaa warreen na homatta yoo jiraattanii dhiifama isiniin jecha bas viidiyoo san an gocha isiin irratti hojjette jechuun dhaqee abdii wajjin wal maradhee irratti hojjedhe malee yaada isiin sammuu keessaa qabduu miti isiniin jechuufi saniifuu isii kaleessa gaafadhe arra farqaan Ibraahimiin piraankii godhuu deema maaliifi abdii Mustafaa mana dheete ilmoo inni dhale irratti tufsiistaa maaltu sii fi duniyaa jidduu jira darajaa san maaltu fidee ji'eetiin piraankii isa godhuu deema. Ibraahim dhugaa rabbi san dubbachuudhaaf waa hedduun qabee taa'uu ni jira waan ol baasuu hin taane hunda jechuudha daawwattootaa fi kabajtoota kiyya maaliif ol baasii iftu waan san waan Ibraahim haadhosu jirtu yoo isin jettan taatanis olumaan baasa bas lola lafarraa itti jiranaa fi Ibraahim lolli lafarraa hin dhiifamne maaliif waan ilmi namaa nama hin godhini Ibraahim na godhe jechuudha na godha ji'ee hin yaanne akka inni gocha inni irratti hojjete kana hin yaanne daawwattoota kiyya sanumaafuu piraankii kanaan isa jarrabeeti piraankii kana keessa yoo yaadni suukanneessaan duniyaa wajjin akka dheengadda na cafaqe kana cafaqu taate duniyaa fi Ibraahim jidduu waanuma jiraa jira jechuudha. Haasawaa isaa keessattuu wanni isiniif gala isiniif galti ni yaama nafaana tura. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajtoota kiyya kaameraa dhuunfadheeti Ibraahim waan isa garaa jira guutuu haa diddigu takkanaatii isin jaa hanqaan kaameraa dhuunfadhu nafaana tura. Takkanaatii egaa daawwattootaa fi kabajtoota kiyya kaameraa keessatti hin dhokaysime kaan mul'adhu. Ni mul'adha. Ibrahim. Woi, ichuma wachaa inni as deemree woi. Maal haasoo jirta? Kophaatti achi deemtee? Maal haasoo jirta? Biraa haasoo jirte? Namni amma dhufu maraatu bammata banaa jaba baasaa itti Oromoo seenime. Maali? Seen barbaada haa gattaa Maal ni barbaadda? Seen barbaada. Mana mana jiru wal barbaada? Jaarsaa jaartii naasoo kophaa wajjin dabarfatu. Maali? maaliti? Akkam? Kophaa manaa nama jira kophaa wal mari'anna. Yaani galgala namaa jire. Namaa jira tu. Ijoolluma ifirra tura jaarsaa jaartii wajjin haasa'u. Kam? Kophaa ba'ee hojii haasa'an maali dhorkaa jira? Dhorkaa miti akka namaa kophaan nama maali? Kophaan nama maali? Jaarsaa jaartiin baal wal loluu fedhus ijoolleerra wal lolu wal mari'achuu fedhus ijoolleerra wal maratani. Duuba maal jette? Kophaa baanee wal mari'atan. Wal loluu ta'us kophaa baanee wal lolan. Wal loluu feete? Wal loluu feete. Ramadaana? Akkam wal loluu feete ati lola fara? Soomana? Ati lola fara? Haalli ittiin osoo ol seente waa lolaati bar. Lolan fara maal jette amma? Lolan fara? Anaa lola fara? Beeyna wal loluu fedhuu jette. Yoo loluu fedheesi. Wal loluu fedhanii jaarsa jaartii kophaa wal yaamatan jette maal ittiin beeka? Aywa. Lolan soomana jeetiin faa dhiise malee lola haa lola kanaan gaa dabre kanaan hin deemu jira sii galee soomana malee. Tamam. Ati badii ta'e taate balleessite meeqaan tamiin warra seeqaayee warra seeqaayee warra seeqaayee warra seeqaayee taa'u jira. Ta'uu naa qaisi. Hedduu warra seeqaayee taa'u jira. Tanaa fi tanaa fi sanii fi tanaa fi sanii jeessitii kaan babal'isu feete hin beektuuti. Waan balleessu jirtu feetiif hin beektu. Hin beeku takka waan hin balleessine hin beeku. Takka hin beeku. Takka. Takka hin beeku maal hin balleessi? Badii balleessitee hin beektu. Hanqara mana kanarraa beekaa takka badii balleessitee hin beektuuti. Nama ariite hin qabdu, nama loltee hin qabdu, nama dubbatte hin qabdu. Qabu qabna eenyu hojii walalee eenyu qaba? Tolchite ayyee galatoomne. Ayyee ayyee biraan keettanii sii fi duniyaan eeggadda mana keessa na cafeeta. Duniyaa fi siitti hariiroo akkamtu jira? Duniyaa tanaati viidiyoo irra gadhiifte anuu sin gaafanne maal wanti si qabdi duniyaa irratti haasofta. Duniyaa amtanii. Akkam akkam? Wanni duniyaa irratti haasoftu maal duniyaa dubbachaa lubbuu tana sin baasin. Duniyaa obboleessa nafe. Maal si dhaqe duniyaa? Waan fedha inni hojjetu jira naaf duniyaa. Dhimmaan si gaafachuu deemu osoo naaf hin deebisne harkaan na fiida. Maal Maal si dhaqe siif duniyaa si Duniyaa qabdi? keessa dubbate maal yookaan deemtee faasi Si qabee. qabdi maaltu si naqe? Maaltu si fi si gidduu jiraata? Abdii hoo maaltu si naqe duniyaa duniyaa? Maaltu sana? Siif isa siif isi. Aboo qaanfadhu haa mustahiil qaanyii. Qaanyii maali? Jaartii isaati yer. Jaartii isaatiif isaa akkatti gad deemsu ta'ana. Akkatti gad deemsu Ee ta'a. abdii Maaltu si kasii isa alhamdulillah akkam tattaasisa? akkamii tatte? Duniyaan maali? Duniyaan Duniyaan maali? Duba jaarsa namaa gad deebista? Amma qoyyabtee siif maali wanni isin itti qaraatu siif abdii? Itti qaratanii. Ee duniyaa Ati kam nagoota dheengatti jennaa jirti? maaltu itti jira? Biraanka dalagee hin dhaqe. San biraanka si jenne bire? San biraanka sin jennee mi? Anis biraanka hin godhare waa isin jidduu jiru sun baasu fadhee waan siif jennaa hedduu. Wanni fedha jedhattu. Wanni Siif fedha abdii jedhattu. gaafachuu dandeessa. Yaani isin isin lachuutu faalla jechuudha. Isin ammoo jaarsa keetii katana hunda godhee jaarsa kiyya bultii tiyya laaquu fi dhufee ka viidiyoo sanuma biraan mara dalagee biraanka sanuma biraan godhee ijoollee tiyya hunda haasofsiiseet. Isin achi afaan biraa haasofti. Ati asaa ati asii Anu sin gaafanne ati abdii jimaan wanni tana tareetu. Abdii hojii moo Ati abdii abdii hojii hojii. waa isin jidduu jiruun baruu fedhe. Anu tana bara dheengata siif abdiitu siif jennaa irratti haasoftanii abdii manatti maarree godhattee haasofta siif inni maali inni itti haasoftu? Takutte kutte yar. Oromoon takutte kutte yar garaani fuudhe. Waan irra kutte. Waan irra kutte as hin deebisin ka. Waan irra kutte as hin deebisin ka. Yoo waan irra kutte ka as deebistu taate kitaaba galmee duraanii bartee ka as deebistu taate teetii irra hamtu teetis gabbanire. Duniyaa Maali isin? Maali duniyaan? Duniyaan teenya. Duniyaan teenya. Maal si naqe? Teessin taatu maqaa irraa hin ba'an. Ee baata. Maqaa irraa hin Yoo ba'an. isin dubbattee. Mikaaniin boof maal? Mee kun hoogganaa dhaqee dubbatu duniyaatti. Mikaaniin boof maal? Maaltu si mana si geesse? Mana si Mana si geesse. geesse. Mana si irraa hin dhaqa boosni hin dhaqa. Maaltu mana si geesse? Abdiin fuusisuu dhaqa. Jaarsa maaltu si rakkate? Abdiin fuusisuu Mee si nama fuusee abdiitti? Mee fuusee? Mee tokko mee. Osoo baanee nuuf ba'a. Baala ga'e. Ramadaan harka Ana fuutee akkaan bita. jecha si odeeffannoo. Soomana jalaa fuutee bita. Akkaan jecha si Akkatu sin irraa dhaabbata si fendu faana fadhu. Jecha si odeeffate. Maqaa kee kaasa. Dhala jecha maqaa kee kaasi. Ajaa'iba qaban maa inni. Dhala jecha numaa dhala jecha kamitti dhala jecha dhala jecha dhadhoo akka tiyyaate jecha dhadhoo akka tiyyaate jecha mi'a qeensa irraa cabwa. Tamaam. Haqeensa irraa cabwa. Eessa deemtisa? Taagan taagat. Ibrahim Ibrahim Taaji. engatti tiyya naacha harkaa laattee si gadi tamaam. Taayi Hin taa'u. taayi. Hin taa'u. Duniyaaf jennaan jennaan Hin taa'u. si si gabdi duniyaa dubbadhaa laata jennatti. Deem gaafa dhukaa isa dhiira akka Niin gaafadha, Dhiira akka gaafachuu mana kiyyaa mana gaafachuu kiyyaa. ta'a isa. Jennee ganaa tahaddaa Ida mana sana ceegar firaanki jennaan ta'e firaanki naan jee. Mana sana Wallahi jiru. tistaahil maaltu si geesse mana isaa? Maaltu si geesse mana isaa? Maaltu si geesse mana isaa? Waan siif isatti jiru nu geesse. Ay, maal? Isin dura maaltu jira? Furmaatee isaa furmaatee ganaan taaf. Isaas ganaan Deem taaf. dhaq kalma gaafa dhukaa deemi. Furmaatees ganaan taaf. Gaafa dhukaa deemi gabbee yeemma deemi. Gabbee narra. Waan furmaatee siraa qabuun bahine san. Abdii. Waan siif si hedduu waan siif si fi dunaa hedduu jiru sana waan hin beekne waanuma. Maal si naqatti? Maaltu sun dirqama jireenya feeti yaa. Jaarsa jaartiin qaalii walii godhu. Inus hawsa qabri jira. Uskaa. Usaa. Inus. Usiin jeban. Inus. Us. Inus. Ramadaan amma soomanaati. Soomana harka fuutee deemta. Soomana beekta. Soomana beekta. Silaa soomana beektee Ajuusaa fattaalummaa dhala- akkasii qabaa jiru jaartii irra direeta. Fattaalummaa akkasii qabaa jiru jaartii irra direeta. Arrabootu maal Jaartii nama kana fiddee. Qeessan dhaqee. Qeessan dhaqe. Ammaan dhaqa borgonumaan dhaqa. Duniyaa fi ijoollee si kanaas mana kana fituuta. Borgonumaan dhaqa. Mana kanatti dachaasu ta'a. Sirraa hin baare. Amma sababa mana kana fitte. Na laala abdii. Wanni fidduu funaaf hin galle abdii na laalaa. Na laalaa, Ati na laaltare. Na laalta. Na laaltare. Arrabootu duniyaa dubbadhaa si lachitu na laaltani. Alagee. Roman tadi mana kana baatee mana mana Mee mee ar Baata kana mana kana. ni bae ni bae Maali ni ba Maali ni ba Maali bagaan dhaqe Eh? bagaan dhaqe Tapi bagaan dhaqe? Bagaan dhaqe. Anammoo? Eh. Anam bagaan dhaqe? Eh, bagaan dhaqe. Ah, bagaan dhaqe? Bagaan dhaqe? Bagaan dhaqe. Ajuusa. Ajuusaadha. Maal goota chi? Gabbeetu bira barbaade ree. Eh? Maal goota? Ajuusa gabbeetu bira barbaade. Arraboota si biratti Gabbee bira barbaade. waa'ee duniyaa seenaadhaati na laaltan si lachuu tokko si gurgurta. Ayyee na laalta. Duniyaa waan isin taate Na beektu. laalta ayyee. Waan isin taate Na beektu laalta. duniyaa. Na laalta. Arraboota na laalta. Na laalta. Na laalta arraboota. Na laalta. Tapi jilbeeffata. Jilbeeffata duuba. Jilbeeffata. Usa kani. Prank prank ettanii tati jedhe itanii prank afaan keessan hin beeknu. Prank jinni beekaa beekti. Prank ettanii achitti haasoftan. Prank dhaasan. Gabbeeyyee. Warti jituu hin beekan. Prank miti. Hin beeku. Wanni isin haasoftan. Hin beeku. Arraboota mana kana beeklee isa qabtaan naaf ta'e. Hin beeku. Ganaa see taa'ee. Ganaa itti waan ati gootu hunda si takkaani guyita si Prank gagguurtaa. ettanii tikkitii namaa asii qabdu gurru jirtan. Gagguurree. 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 Maaltu si keessa jiraati? Waan fedhe na laalta. Maaltu si keessa jira? Arraboota. Hayyee. Arraboota achi mana kana baatee jira. Hayyee. Waan ati gootu si ilaala. Takkanaati daawwattootaa fi eegamtoota kiyya waan inni haasa'u agartanii turtanii sototiin akkanuma silaa jala gabbaa'utti firraa gabbaasee ol deebi'e maaliif dirqama kaameraa kan arguun qabu inni piraankillee jechuun hin qabu isaan maaliif yoon piraanki jeen viidiyoon kun akka baduus ni hin beeka akka gadi hin dhiisnes ni hin beeka akkan harkaa fuudhee kaameraa kana daakuus ni hin beeka iddoo fininee deemu jira sanumaafuu itti himuu hin feene viidiyoo kana akkuma viidiyoo kan qilleensarratti harkatti viidiyoo kana qilleensarratti harku walaa isaa walaa duniyaa qilleensarratti harkaa viidiyoo kana hiccitii keessan takka takkaan isinii gabbaasa laakiin baatiin baatii araaramaati waan itti jirtan kana gartee piraanki jettanii hiccitii namarratti ooftanii asirratti roorroo abdii asirratti roorroo abdii irratti asirratti roorroo iftuu irratti ooftan tana dhiisuu qabdanii gandummaa isin namarratti ooftan tana haa dhaabbattuun isiniin jaha baatiin baatee araaramaa saniifuu agartanii jirtan Ibraahimis duniyaas kalee agartanii turtanii duniyaa sanillee ittiin isinii deebi'a takka Ibraahimillee ittiin isinii deebisa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya nafaana turan isiniin jaha inshaallah biiznillah rabbi naaf haa laaffisu nagaa walitti nu haa dachaasu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.